الحمد لله الذي هدانا للإيمان بفضله وإحسانه، وبين لنا منهج الإيمان بوحيه وقرآنه، وأثابنا خير الثواب على قليل العلم بعمل بكرمه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي الى دار كرامته ورضوانه، والصلاه والسلام على من بعثه الله هاديا وبشيرا بجنته ورضوانه، ونذيرا ومحذرا من عقابه ونيرانه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن العقيدة الإسلامية تقوم على أسس عظيمة وقواعد متينة، فهي منهج حياة ودستور دين ودنيا. ومن أسسها الإيمان، وهو قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالجوارح، يزيد بالطاعة وينقص بالعصيان. وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Isin gabarran Rabbiiti. Rabbii gabra taataniif Rabbii keessan sodaadhaa. Dhugaa inni sodaatamuu qabu Rabbii keessan sodaadhaa. Hin du'inaa, duniyaa tanarraan deeminaa yoo isliminnaa qabaattan malee, dalagaa islaamaa dalagaa malee akka asirraan duune. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, caqiidan islaamaa, wanni islaamni yaadu, guduunfan isaa, hidhaan isaa, wanni inni irratti dhaabate bu'uura jabarratti gad dhaabate, hundee bareeda, hundee jabarra gad dhaabate. Caqiidaa islaamaa jechuun karaa jireennaati. Caqiidaa islaamaa jechuun ittiin bulmaata amantiiti fi duniyaati. Hundee shari'aa islaamaa keessaa tokko iimaana waan jedhamu, eegasii islaama waan jedhamu. San keessaa iimaana jechuun jecha arrabaan jedhani, "Laa ilaaha illallaahu" jechuun faa jecha arrabaati. Lammaffaa yaada onneeti, waan qalbitti yaadani. Tokkochummaa Rabbii ka afaaniin dubbatan san onnetti yaadan, dalagaan onnellee baay'ee. وعمل بالجوارح، ammallee iimaana jechuun waan qaamalleen dalagani. Salaanni faa dalagaa qaamaati, waan ol jedhanii gad jedhanii, innillee iimaana. Iimaana jechuun yoo waan gaarii dalagan namaa dabalama. Iimaanni ammallee yoo kabadii dalagan taate namarraa ir'ata. Isliminnaa keessaan ba'u namni laa ilaaha illallahuttin kafarin, ka waan isa kafarsiisaan dalagin, iimaana isaattu ir'ata malee isliminnaa keessaan bahu. Rukniin islaamaa akkuma isin marruu beeytan jaha. Tokko Rabbi dhuga oomsu, lammaffaan malaa'ikaa dhuga oomsu, sadaffaan kitaaba Rabbi buuse isa buusetti dhuga oomsu, afraffaan ergamtoota Rabbiin kenna dukkanarraa karaa ifaatitti nama baasuuf ergatetti dhuga oomsu, guyyaan dhumaa, guyyaan qiyaamaa, guyyaan dachiin diiggamtu, guyyaan samaa'iin diiggamu, guyyaa ilmi Aadam qullaan fuuldura Rabbii dhaabatu as deema jira jedhanii dhuga oomsun shanaffaa. Waan Rabbi namaa murteesse kennachuu, kenna namaa kennuu, nama dhooggatu, gammachiisuuf gaddisiisu, waan Rabbiin kenna dalage khayriif sharrillee isa dalage jedhanii jahaffaan dhuga oomsu. Iimaana namaa jechuu waan jahan kanarratti ijaarame. والإيمان بأركان الإيمان إجمالا فرض عين على كل مكلف. Dhugoomsuun namni an islaama jedhe, dhiirri, dubartiin, xiqqaan, guddaan, arkaanni iimaanaa dimshaashatti jaha jedhee. Yoo addalleen baasee beekuu wallaale, beekuun dirqama nama maraati. Namni jahan kana keessa tokko waakkate marattuuyyuu kafare. Shari'aa garitti amananii garitti kafaruun waan hin jirreefi Rabbi banii Israa'iliin akkas jedha: Afatu'minuuna bibacdil kitaabi wa takfuruuna bibacd, garii kitaabaa dhuga'oomsitanii garitti kafartanii jedha Rabbi. Arkaana iimaanaa maraa in dhuga'oomsan. وقد جاء ذكر هذه الأركان في كتاب الله. أركان جهن كان قرآن ربي اللي إيجابا لين سلب لين دبتي جرا. أكن جل سورة بقراتي: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه. أمني جرا نبيين كي محمد كتاب ربين كن قم إسات التبوس أمني. Mu'mintoonnilleen amanan, kitaaba Rabbi gama isaanititti buuse dhugoomsan fudhatan, Rabbi buuse jedhan. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatih. Nabiyyiin kiyyallee mu'mintoonnillee dhugoomsan Rabbiin keenna in jira, rabbiyyummaa isaa, uluhiyyummaa isaa, maqaa isaatii fi sifaata isallee dhugoomsan. Malaa'ikaa Rabbi, gabroota Rabbii keennaa kan nyaanne, kan dhooyine, kan heerumne, kan foone, ka hirribni isaan irra hin jirre, gabroota waan Rabbi raawwadhaa jedheen raawwatuu malee uf duuban deebine jira jechuu dhugoomsan je'a. Kitaaba Rabbiin kenna samaa irraa buuse, ka maqaa beeyne kan hin beeyne Rabbi buuse, ilma Aadam dukkana keessaa baasuuf buuse jechuu dhugoomsan jedha. Ergamtoota Rabbiin kenna erge, kanu maqaa isaanii dhageenne kanun dhagahin maraa Rabbitu erge jechuu dhugoomsanii. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulih. Nu addaan hin baafnu, ergamtoota Rabbii tokkotti amannee tokkotti hin kafarru jedhan je'a mu'mintootaaf nabiyyiin kiyyallee. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. خيري جتون نما ربي dhugoomse jedha. Khayrii nama Rabbi dhugoomseeti, ka guyyaa qiyaamaa dhugoomseeti, ka malaa'ikaa fi kitaabbanii fi nabiyyoota dhugoomse jedha. Arkaana iimaanaa keessaa waa shan dubbatte aayanni tun lamaan. Jahaffaan qadara. Inna kulla shay'in khalaqnaahu biqadar. Nu waan maraayyu likkiin uumne, daangaa qaba wanni marrinuuyyu jedha. Jahaffaan isa taya. وفي حديث جبريل المشهور عندما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان، قافا جبريل نبي كن نبي في إيمان الرقافة، رسول أكن جأنين: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه. ربي dhugoomsita، malaa'ikaa isaa، kitaabban inni buuse، nabiyyoota inni erge، guyyaan qiyaamaa hin dhufaa fi waan Rabbi sitti murteesse bareeda tahee fi waan ati hin jaalanne tahee Rabbi biraa natti dhufee dhugoomsita je'aniin. فقد فسر النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بهذه الأصول الستة. رسول إيمان والنيسان هي كنين هندي كان جهنيني كان yaada onneeti, waan namni garatti yaadu wanni isaan hiikaniin kuni kanaa jedheet. Warri ahlusunnati wal jamaa'aan iimaanni waa sadi irraa ijaarama je'an: jecha arrabaa, dalagaa onnee, dalagaa qaamaa jedhanii dubbatan. Imaamu Shaaficiin rahimahullahu ta'aalaa waliigala sahabaa nabii keennaatiif kataabicoota dubbate iimaanni waan kanarraa ijaaramu. Namni arrabaan laa ilaaha illallaahu jedhee onnee waliin hin jirre munaafiqa taya. Namni jechalleen jedhee qalbillee yaadee eegasii dalagaa hin birra hin jirre iimaanni isaa guutuu miti, hanqinna qaba. Sadii waliin jiraachuu qaba. Kanaaf Hasan Albasriin: ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي. إيمان taane jedha hawwiin namni mu'minan tahu, yookiin uffata namni mu'minaa uffateen uf bareechisuun mu'minan tahu. ولكنه ما وقر في القلوب. إيمان jechuu waan onnee namaa keessa gadi bu'eeti dalagaan dhugoomse jedha. والإيمان بالله هو الأصل الأول من أصول الإيمان. ربي كن dhugoomsuun hundeen iimaanaa isa. Yoo Rabbiin dhugoomsin omaa iimaanni namtichaatuyyuu hin jiru. Dalagaan kulliinuyyu Rabbiin dhugoomsu irratti dhaabata. والإيمان بالله يتضمن أربع قضايا أساسية. Rabbiin dhugoomse jechuun nama tokkooti. Waa afur bu'uura afur irratti ijaarame. Tokko san keessa Rabbi hin jira. Awwala hin qabu. Aakhirallee hin qabu. Jiruun isaa jiruu waan biraatiin garagara jedhanii dhugoomsuudha. Inni lammaffaan isan na uume, isan na ajjeesa, isan na jiraachisa, isan naa kenna, isan na dhooggataa dhugoomsita. Sadaffaan gabbaramaan kiyya isa, an isa gabbara, ka biraa ka gabbaru hin qabuu jechuu dhugoomsita. Afraffaan Rabbiin na uumee an isa gabbaru sun maqaallee qaba, sifa ittiin beekamu qaba jette dhugoomsita. Karaa kana afraniin Rabbi dhugoomsan. Argamni Rabbii keennaa jireenni isaa waan diina keennarraa wal gaafachiisu miti. Inni ammallee namnummaan isliminnaan qabneyyuu mushrika birattuuyyuu waan dhabbiin hin godhamne wal hin dhabamu. Rabbi hin jira. Jireenni isaa abad jiraata. As durallee akka anaa sihii guyyaa kana jalqabame jechuullee hin qabu. Shayxaanni waan mara nama gaafatee gaafatee kana maaltu uume, kana maaltu uume jedheeti. Aakhira Rabbii kee eennu uume siin jedhaa wayta achi gaye a'uudhu billaahi jedhee irraa haa dhaabatu jedhan Rasuulli. Kanaaf Rabbiin keenna jiraata jiruu abad. As durallee guyyaa kana jalqabameellee hin qabu akka kiyyaaf kee. عباد الله، ومن صفات الله تعالى أنه الفعال لما يريد. صفت ربي كنا وان إني بكمون وان بربادي هجتا. Aangoo isaa dachii isaatiif samaa'ii isaa keessatti wanni inni hin feene tokkolleen hin tayu. Aangoo Rabbii kennaa jala jabaan fedhellee bayuun hin dandahamu. ولا يصدر إلا عن تدبيره. Wanni uumame tokkollee murtii isaatiin ala wanni namatti argama hin jiru. Qadara jechuu kana. ولا محيد عن القدر المقدور. Karaan daban, karaan jallatan hin jiru waan Rabbi namatti murteessirraa. ولا يتجاوز ما خط في اللوح المسطور. Namni tokko ka jala taru, ka irra dabru hin jiru wanni Rabbi gaafa duraa lawha almahfuuzitti barreesse. أراد ما العالم فاعله. Gaafa duraa haganu duniyatti hin bayin waan nu hojjannullee fedhee beeka Rabbiin kenna. Osoo gaafa duraa warra badii dalagu, ka kafarii fi macsiyaa dalagullee in dhoogga jechuu Rabbi murteesse. Namni tokko isa harkaa bahee macsiyaa dalaguu hin danda'u. ولو شاء أن يطيعوه جميعا لأطاعوه. Osoo Rabbi gaafa duraa khalqiin kun kulliin na'ee jedha jechuu murteesse, silaa namni tokkollee ka Rabbiin een jenne jiru mara ee jedha. خلق الخلق وأفعالهم. Nallee Rabbitu uume. Dalagaa hanganamaa galgala guyyatti dalagullee Rabbin naa uume. Dalagaa tiyyallee uumaa Rabbii kiyyaati. Waan an nyaadhullee, waan an dhuguuf jireenya kiyyallee Rabbi gaaf duraa dabarse. Guyyaa ani duniyaa tana keessa taa'u beellamallee Rabbii kiyyan naa dabarse. Abbaa barbaade rahmata ufiitiin qajeelcha, abbaa barbaade hikmaa ufiitiif waan dalageef isa beeka in jallisa. Abbaa barbaadee duniyaa kenna, abbaa barbaade ammoo rizqii itti dhiphisa. Waan dalageef isa beeka. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Rabbiin kenna waan dalagirraan gaafatamu. Ana ati immoo waan dalagnirraa gaafinnu eeggata. ولا نجعل قضاء الله وقدره حجة لنا في ترك أوامره. Rabbi natti murteesse jennee ragaa godhatuu hin dandeenyu. An Rabbin na erge, ergaa Rabbi dhaqee nama ajjeesin hin dandahamu. Rabbin na erge, ergaa Rabbi dhaqeeti zinaa dalageen, salaata dhiisin, duniyaa namaa fuudheen ragaanuu ta'uu hin dandayu, ragaanuu ta'uu hin danda'u. بل يجب أن نؤمن ونعلم أن لله حجة علينا. Nurratti dirqama amanuu qabna, beekuu qabna. Rabbiin keenya ragaa guddaa nu biraa qaba. Kitaaba nutti buuse, nabiyyoota nutti erge, ufillee nu argaa. Dachiin irratti dalayne ragaa, qaamni keenya ka dalayneen illee guyyaa qiyaamaa nurratti ragaa. Rabbi ragaa baay'ee nu biraa qaba. Qaala tabaaraka wa ta'aalaa rusulan mubashiriina wa munziriin, ergamtoota ergine ka nama gaarii dalage jannataan gammachiisan, ka nama badii dalage cadaaban sodaachisani, li'allaa yakuuna linnaasi cala Allaahi hujjatun ba'da rusul, akka namni ragaan arganne guyyaa qiyaamaa eega annabiyyoota itti ergee jedha. ونعلم أن الله سبحانه إن أمنا بينا رب كن جباتي قدتي نن أجني نن أجن اللي nama dalagaa san dalaguu dandahu malee kan dalayne waan inni hin dandeenye hin ajanye, nama waan inni irraa dhoogge san irraa dhooggamuu dandahu malee nama tokkollee Rabbiin keenna humnaa ol hin ajanye. وأنه لم يجبر أحدا على معصية، Rabbiin keenna nama tokko dirqiin badii naman hojjechiifne, ammallee nama tokkollee hin dirqine xaa'aa dhiisi, in salaatini, in amanini, soomini, zakaan baafatini. Nama tokko namni Rabbiin keenna dirqee kafarsiisellee hin jiru. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa, Rabbi lubbuu takkalleen dirqu waan isii bal'ate malee je'a. Fattaqu Allaha mastaxa'tum, Rabbi sodaadhaa aga dandeettii keessanii je'a. Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, guyyaa qiyaamaa jazaa deeffamti lubbuun kulliin waan duniyaa irratti dalaydeen. Laa zulma alyawm, miidhan wahiitu hin jiru jedha guyyaa qiyaamaa. Fadalla alaa anna lilcabdi ficlan wa kasbaa, ani gabrichi atilleen waan dalayne keessatti fedhii qabna, dalagaa qabna, carraaqqii qabna. Waan dalayne irratti jazaa Rabbi nuu deebi'a yoo khayrii ta'e, waan dalayne irratti jazaa Rabbi nuu deebi'a yoo sharrii ta'ellee jazaa sharriitin. وهو واقع بقضاء الله وقدره، badii dalaguun kiyya, khayrii dalaguun kiyyallee waan Rabbi natti murteesse ka gaafa duraatin natti tahe, kuni qadara. عباد الله، ويجب الإيمان بكل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم. أما اللي يا قبر الربي درقم كينا waan nabiyyiin keenna nutti himan kulli dhuga oomsunnu islaamaa dirqama. Waan as dura dabre, waan fuuldurallee itti deemaa jirru, nabiyyoota Rabbiin keenna ergee nabi Aadamiin addunyaa irratti baasurraa jalqabee haga nabiyyullaahi Iisaatitti, waan nabiyyoonni ummataan jedhan, waan ummanni nabiyyootaan jedhe, ka nabiyyiin keenna nutti hime dhuga oomsun dirqama. Waan Rabbiin keenna ummata isatti kafare addunyaa tanarraa halaakin, kaan bubbee, kaan bishaanin, kaan sabsamaa irraa ibidda itti roobuun, kaan malaa'ikaan itti iyyuun, kaan lafti gadi cituun, waan Qur'aanni Rabbii nutti hime nu akka amma guyyaa tahuu beeynee itti amanne kanatti nu islaamni itti amanna. Nabiyyii kennan nutti hime, nabiyyiin dhugaa ka kijibni haasawa isaanii keessan jirre. وما يحصل في آخر الزمان، أما اللي وان أرقموا ديم نبود اللي وان اللي إن أمسنا فيما شهدناه أو غاب عنا، وان نؤر إجان أرقا جر كنبي كن همي في وان نرى فقات اللي، نعلم أنه حق وصدق. وأن نبي كن همي كرا نقيان حديث صحيحا قرآن ربي تيو نقي dhugaa haqa jenne fudhanna. Sammuun teenna nuu fudhatte lakki, waan sammuttillee namarraa fagaatullee yoo tahe in fudhanna. Nu islaamne haa haqiiqaa isallee hubatuu dhabnu, ee dhugaa jenne dhuga oomsina. Fakkeennaaf, hadiisul Israa'i wal Micraaj, nabiyyiin keenna waan namni yoo miilan deeme ji'a 2 deemu halkan buraaqii yaabbatanii, waan gangee gadi, waan harreerra ol jiru, ka wayta ijjatu bakka ijji namaa argitu ijjatu, kun qudraa Rabbii kennaati. Halkan Masjid Alharaam irraa deemanii Masjida Aqsaa dhaqan jechuu in dhuga oomsina. Achirraa jalqabanii achiin samaa'ii ol bayan, samaa'ii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, afraffaa, shanaffaa, jahaffaa, haga torbaffaa Sidratal Muntahaa dhaqaniiti Rabbi isaaniitiin haasawanii salaata shananiin nutti galan jechuu in dhuga oomsina. وكان يقظة لا مناما، وفي ويت أسرى ديمني بيت المقدس دقني سمائي بيان رسول الرفن إن أغيان. Osoo ka manaama ta'u tahe Qureeysha waan kijibsiiftuuf hin qabu. Manaama namni bakkuma arge deema halkan ganama gabbayee hima. Waan ima dhugo'oomsiti silaa jarrooyyu. Nuufillee Rasuulli osoo dhaga'u samaa'ii baye jennef fudhanna in dhugo'oomsina. Milikkata qiyaama'aa ka nabiyyiin keenna nutti himan ka akka dajjaal bahuudha. Uumaa Rabbii keennaati. Ijji mirgaa ka laamsu. Dachii tana kullee wal gaya bakka anaa ati amma dhaabannu tanallee dhufuu jiraata. Nabiyyummaa himateeti. Aakhira an Rabbi nan rooba na caamsa jechuu himata. Makkaa Madiinaan seenuu hin dandahu jenne dhuga'oomsina. Wa nuzuuli Ciisa ibni Maryam, Ciisaa ilma Maryamillee bu'eeti biyya Shaamitti dhaqee Baabul Luddi bakka jedhamutti Dajjaalii kana ajjeesaa jenne dhuga'oomsina nabiyyii keenna hime. Wa khuruuji Ya'juuja wa Ma'juuj, ammallee waan nurraa fagaate ka nun argin gosa lama as deemaa jira ka Rabbi Qur'aana isaa keessatti nutti hime. Wahum min kulli hadabin yansiluun, tarba maraan, gaara maraan, dhooqa maraan as yaa'uu deemani. Dhulqarneyni balbala itti cufe. Ya'juujii Ma'juuj ka jedhaman as deemaa jira in dhufa jenne dhugo'oomsina akka amma guyyaa jechuu beeynutti. Wa annahum junuudun laa qibala li ahadin bihim, ummanni sun ummata waraana guddaa, ummata waraanni biraa dura dhaabatuu hin dandeenne jenne dhugo'oomsina. Wa khuruuji daabbatil ard, ammallee bineessa wahiittu bayuu jira dachii tana keessa. Lafarra deemeti ilma namaa sumuda. Nama garii mu'mina jechuu kallacha irratti sumuda. Nama garii kaafira jechuu kallacha isaati irratti sumuda. Namni wayta gabayaa wal bitatu kun meeqa mu'mina jedhe wal gaafata. Gatiin isaa hagana yaa kaafir jedhe walitti himuu jira. Bineessi akkanallee in dhufa jenne dhuga'oomsina. Wa idhaa waqa'a alqawlu alayhim akhrajnaa lahum daabbatan min al-ard. Gaafa qiyaaman kaloofte je'a Rabbiin keenna. Waan lafarra deemu bineessa wahiin lafa keessaa baafna. Bineessi sun ummata nama haasofsiifti jedha. Inna annaasa kaanuu biaayaatinaa laa yuuqinuun. Isin iimaana hin qabdan, isin islaama miti jechuun nama dubbifti jedha bineessi sun. Wa xuluuci shamsi min maghribihaa. Ammallee waan nu dhuga'oomsinu keessa aduun bakka har'a gad seentu kanaan ol deebi'uu jirti, akka anaa har'a siida kanaan baatu kana nu bayuun jirtu jenne dhuga'oomsina. Namni gaafa aduu lixaan baate arge kulliin iimaana seena. Gaaf san namni osoo aduun hin bahin iimaana hin qabne iimaanni isaa homaa bu'aa isaa hin qabu. Namni gaafa aduu karaa lixaatiin baate arge dalagaa khayrii dalaga. Namni duraan dalagaa khayrii dalagee hin qabne balbalti tawbaa in cufatti. Homaa bu'aa wahii isaa hin qabu jenne dhuga'oomsine nabiyyii keennan nutti hime. وعذاب القبر ونعيمه حق. عذابني قبري لا قبرين أكا چلفت كنن جرتو قنني كيس جرا عذاب كيس جرا إن دقوم سنا أرأن أرجني غافن أرجو جر أسدي جرا. نبيين كين إرا مغنفتن صلاة شنن قويا كيستي صلاة نو كيستي عذاب قبري ترى مغنفنا. قبرين حقا gaafin qabriidhaa haqa jenne dhugoomsina. Qabriin bakka lamatti adda baati jedhe nabiyyiin keenna nutti hime. Yookaa caffee caffeelee jannataatirraa taate, yookaa boolla boolla ibiddaatirraa taate jedhe himee in dhugoomsina. وسؤال منكر ونكير حق. قاف ملائكة لمان إيغ نمني أوالين ما برا غرغلي ka inni ol jedhee kabkabii kophee namaa dhagayu, malaa'ikaan maqaan isaanii Munkarii Nakiir jedhaman, gaafiin warra duniyaa irratti walitti himnu qaraatiin namni deebisuu hin dandeenye nama gaafatanii in dubbanna. Nama rab duniyaa tanarratti khayrii qabu Rabbi jecha bareeda afaan kaaya. Addunyaa akhiratti illee zaalimtoota Rabbi irraa dhawa jedhe Qur'aana isaatiin dubbate. Walba'thu ba'da almawti haqq. Kaafamni eega du'aatii in jira, duniyaan diigamuu jirti jenne dhuga'oomsina. Gaafa malaa'ikaan Rabbii Israafiil xurumbaa keessa afuuffii godhe addunyaan tun hin diigamti. فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Anillee atillee warri duraa kaboodaallee qabrii keessaa ariifatanii yaa'an jedhe Rabbi himee in dhuga'oomsina yaa'uu hennaa. ويحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Anillee atillee namni addunyaa tun kulliin Aadamirraa haga dhumaatitti guyyaa qiyaamaa yaa'uu jirra. Dirree oydaa mahsharitti miilaa kopheen qabnu, dirraa uffata hin qabnu, qollofaan har'a dhiirarraa dubartiirraa kittaananillee nutti deebi'a. Buhman ammallee qullaa jirra. Uffanni duniyaan nu biran jirtu, ilmaan illee nu biran jiru, gosti dhaadannoon nu biran jiru. Qullaa keenna dhufneeti dirree mahshar dhaabanna. Nabiyyiin keenna achitti shafaacaa Rabbi bira nuu deemeeti oyda mahsharirraa dhaabii ilmi namaa dayfi isarraa ba'u ciqilee 7 lafa keessa gasseenee, garii koomee gayu, garii jilba gayu, garii mudhii gayu, garii lafee mormaa gayu, garii gurra gaheeti garii lugaamu. Akka Rabbiin keenna oydaa mahsharirraa karaa cadaabaa yookaa karaa jannataa herreegni deemu jechuu jaarsummaa nu deema. Watunsabu almawaaziin, miizaana dhaabama, xalayan nuu barraaya, galmee keennata addaan banama. Xalayaa khayrii keetitii fi ka sharriittu barara. Garii mirga bararti, garii xalayaan karaa bitaatin bararuu jirti. فأما من أوتي كتابه بيمينه، namni galmee isaa harka mirgaatiin argate، فسوف يحاسب حسابا يسيرا، herrega diqqaa maqaan isaa cardii jedhamu herreegamuu jira. وينقلب إلى أهله مسرورا، warra isaa ka jannata keessaa gammada gammachiifamaa galuu deema. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره، namni xalayaa isaa guyyaa san duyda duuba isaa harka mirga bitaatiin isatti kennani، فسوف يدعو ثبورا، yoos waamatuu jira halaaka, an badee, anuma miidhame, anuma bade jechuu deema. ويصلى سعيرا، seenuu jira jea Rabbiin kenna ammallee ibidda jahannamta bilbiltu dhakarraa ijaaramte, dhakarraa bobeeffamte. ونؤمن بأن الميزان له كفتان. Nuyi namanna iimaana qulqulluu, iimaana dhuga amanna. Miizanni Rabbi guyyaa qiyaamaa irra nu dhaabuu jiru miizaana gurra lama qabu, arraballee qixxee qaba. Dalagaa ilmaan Aadamtu miizanamuu jira. Bakka garitti ammoo zaatuma namaattu miizanamuu jira. Bakka garitti ammoo khayrii fi sharriiti gamana gamana kaayaniiti miizanuu jiran. وهو ميزان دقيق، ميزان كن ميزان akka duniyaa dhara dalaguu miti, kan dhara dalaysinii miti. Waan ati dalayde malee sirraa hir'isuun hin jiru, sitti dabaluulleen hin jiru. Miizanni kun hagana gayaa Rabbi malee namni biraan jeeku. فمن ثقلت موازينه، namni gaafa san miizanni isaa ulfaatte، فأولئك هم المفلحون، ummatuma sani warri hoffole je'a. ومن خفت موازينه، namni miizanni isaa harkaa haffallatte، فأولئك الذين خسروا أنفسهم، sun ummata uf hongessan, nafsee ufii hongessani. في جهنم خالدون، ibidda jahannam keessa zalaalamii jiraatan jedha Rabbi. ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم حوض في القيامة. Nu ammallee أهل السنة والجماعة ni amanna nabiyyiin keenna naanniga qaba, hawdii qaba. Oyda mahshar keessatti guyyaa gaafa dheebuun namatti hammaatteessani hawdii qaban. ماؤه أشد بياضا من اللبن، bishaan isaa aananirra addaata. وأحلى من العسل، daymarra mi'aaya. وأباريقه عدد نجوم السماء، kubbaayyan achi gubbaa jiru ka ummanni dhugoon lakkoofsa urjii samaa'iti. Rabbi malee namni biraa lakkaa'ee hin danda'u. من شرب منه شربة، namni dhugaatii takka wayta takka achirraa gadi giric godhe، لم يظمأ بعده أبدا، achi booda dheebuun isatti hin argamtu. Yaa kanallee dhuga omsina, in amanna, in jira. Waan as deemu anaasillee arguu jirraa jenne dhuga omsina. Nu أهل السنة والجماعة kana maraayyuu in dhuga omsina. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.